Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Qabanii wal arrabsan, qabriin isaanii hin qotamne. Bulchi wallahi sintu waraana gubee carraan arganne seenuudha. Waan biraatii miti, waan biraa mee abiillee haa jettu, rakkoon qabu. Mililikii maa faarfiti? Mililikiin akkamiin Irraa faarfiti? gadee nama Xiqqooleen saalfattu. Irraa gadee nama Abiyyi deeggaruu jechuun Mililik faarsa kuno. Amma isin Astagfirullah. Mililik bara isatti Irraa bulchee gadee baga isin ciree waan irraa akkasii bahii dubbatu nama wallahi. Abiyyi Baay'ee deeggaruu nama jechuun guba. Mililik faarsuudha laal. Mi'a Abiyyiin hin boonani haga Mililikii tachi taran. Mililikii sanii fi Abiyyi waliin beeytu. Laal, amma na dhaggeeffattuu jarri kun. Maal jechuun? Maal jechuun? Abboo, ati Abiyyi Nama deeggartuu Abiyyiitii miti. Deeggartuu Abiyyiitii miti. Abiyyi qoshaasheetu barbaada. Wajji haasaa Walaa waliin arrabsina. Dhombir carraa naa laala kennu. Wajji ajumaan haasaa godhuun beeytaa. Amma mee Oi seeraan wal dhaggeeffadhaa, barbare akkasiin dhiira miti. Dhombir Dhiira carraa naa miti. kennu. Itti mitakkitti ati in aartan aarii Dhiiruma mita. Sii gaafadha kenna, laal. sii kenna. Jettin waa gaafadha. Haasaa hiikame. Ilaa, ammas na Temiri gaafadhu, na temiri gaafadhu, siif hin deebisa. Wacinarra temiri yaa kan obboleessa. fedhina Yaa taphataa wal tokko faadha. mormaa malee wal arrabsina. Nagaa nagaa keetii mi? Nagaa koo, alhamdulillahi rabbil Ati waan alamin. feete bara abiillee deeggarii ma abbaa feete deeggarii, garuu Mililik maan faarsina waan asin jedhu beekta. Ati garuu maqaa Oromoo kana baattee, maqaa Jimaa baattee itti Mililikii wayita faarsitu, Mililik kun bara gocha inni dalage gocha garaa nama gubu jechuudha. Jee haga ammaatitti madaan nutti jira. Waan kana maal akkamitti sitti hin dhagahamu xiqqoo? Maa faarsita? Waan feete ati abbaa feete deeggari, paartii feete deeggari, Oromoo qofa ta'e, garuu Mililikiin faarsuun sirraan eegamu hin jedhee waan akkana dhugaa rabbiitti Akkasitti sirraan mirga yoo eegamu. walii kennine rakkoon qabu, obboleessa koo. Sii Shuufi kenna ani barati waan feetellee irra eeggattellee dhaggeeffadhu wayita harkaatu. dhaggeeffadhu. Laal, Maaliif profaayilii kan gaafa akkana jedhe beektaa? Yalla, na gaafadhu, na gaafadhu fiti, na gaafadhu fiti. Dhaga'i kaa Jaarranaa kennu eeggattellee gaafa bakka ati taa'e profaayilii kaatu. doktor. Dhageetta, nuti waa'ee gandaa keessa hin gallu. Profaayilii wayita irra kaatu si argee jira. Ayyo. Milikiin irra kaatte kan miri dhufteerta asitti. Sunis gocha guddaa hamaa mee miira keessa galtee sun waan akkasii hin dalagu namni. Saba kee waan feete arrabsi, abbaa feete waan feete arrabsuu dandeetta. Si galee xombirii barbaade arrabsi. Abbaa abdii barbaade arrabsi. Garuu Mililikii wayita faarsitu ati siidaa ati calii calanqootii fi Doktor Abiyyi armuura mee dura aanolee dhaga'i. argaa jirtu. Osoo kana agartu akkamitti nu ati ati Hin sitti hin galchin dhagahamu gurbaa namni. kana dubbanne kana abbaa abdii hin galchinaa tana markaa gatan narra ba malee yaadaan nama amansiisuun beeku akka jara Tamiri kanaatti hin temiri galchin. dhugaa sitti himaa miti. Jaalroobsaan isa jedhan kan. Mee ati Innaa akkamitti walii waan kana galnaa akka sitti tofnee hin kan dhagahamu? ol seensis rakkoon qabu. Sin gubu Gaafa ati akka miidhaa dhiiraa Oromoo sin haasa'u gubu. malee. Ayyee, Mee waa'ee haasa'e. siyaasaa keessa bahi. Irraa barbare amma akkasii miti beeytaa, dhaggeeffadhu mee waan akkasitti Ana hima. miti gaafadhe, dhombir dhombir Deeggaraa abiyyi gaafadhe. Abiyyi yeroo taatan ila koo isa. Dhiisi waa'ee Deeggaraa abiyyi Abiyyi yeroo dhombir taatan. Abiyyi dhiisi Mee dhombir narraa abiyyi dhiisi. fuudhi kaati koo dura dubbiitii hin jedhiniiti, waan jarri dubbaturraa haasofna. Deeggaraa Abiyyi yeroo taatan Minilik hin faarsinaa. Abiyyi takkaa Minilik hin faarsine. Siidaa isaa ijaare ee ijaare deebise. Barbare, dhaggeeffadhu. Dubbadhu, naa deebisi. Ilaa, deeggadee jechuun dhugumaan suuraa Minilik irra kaadhee tamirii Minilik zar jedheen ture. An kana mormaan jiru mana jaal mana abdii kanatti dhufeera jechuudha isaa. Yeroon dhufu jechuudha. Ani yaani nam ijoolleen akka jarri suuraa abbaa Jifaar ol kaasanii gadi fuudhanii gubaa turan, akka jarraadha keenya akkoo keenya ilmaan Minilik, abbaan Jifaar haadha manaa Minilik minaamin jedhanii akka jarra rabsaa turan jechuudha. Tu seenaan qoratinetu akka abbaan Jifaar Minilikiin xiqqeessan hin hubatin jechuudha. Jimmaan Minilik akkamitti dhufe, akkamitti deebi'e utuu hin barin maaliif haadha manaa Minilik nuun jedhanii isa jedhu keessaa namni baay'een immoo Minilikiin kana hin sodaataa, hin jibba waan ta'eef anis nama isa jibbu keessaa tokko jechuudha. Ani intala musliimaati, yoo Jimmaan raawwaallee irraan hin gahin jechuudha. Yoo abbaan Jifaar nurraa deebisaniis dandeettii isaaniitiin. Minilikiin jechuun nama musliima biyyaa balleessuudha jedhee amantaa nama jijjiirsisaa ture. Saa walalaa ani immoo intala musliimaati, nama fedhe paartii fedhe yoo deeggare laa ilaaha illallaadhaan musliima taanaan anaa tokkuma jechuudha. Kanaafiyyuu jechuudha, maaliifiyyee ilmaan Minilik nuun jedhu? Yeroo baay'ee gizee nu arrabsan, maaliifii Minilik diqaalaa Minilik nuun jedhu? Minilikiinoo abbaan Jifaar nurraa deebisaniiru, maaf akka nuun jedhu gizeen jedhu jechuudha. Nama Minilikiin jibbu kana aarsuudhaa dhuguma irra kaadheera. Amma namni baay'een jechuudha warra akkana wacu, warra baddaa keessaa kana dhiise jechuudha. Ijoollee sabboontonni Oromoo namni bebbeekamaan asirraa dhufe natti dawwalanii dhiisi liivii sanarraa gizeen as keessaa bahu jechuudha. Wallaahi nama takkaa salaamataa naan jedheen beeku, nama gurguddaa jechuudha, namuma na beekaa jedhanii yaadnetu naa bilbilee, Minilik akkana akkanaa Jimmatti seenaa xuraa galmeessuuf ture, abbaa Jifaartu ofirraa deebisanii, ati amantaa musliimaa qabda miti. Maali Minilik jette jennaan anis aariidha malee nama Minilikiin balaaleffatu keessaa ishee tokkodha ani. An haadha namaa hin arrabsu, du'aa garan galchuu, du'aa hin gubu waan ta'eef amantaan kun aan eeyyamu waan ta'eef kanaan jara aarsuu jedheen akkas godhe, dhiifama naa godhaa jedheen irraa jijjiirradhe jechuudha. Malee an Minilikiin hin jaalladhu garuu jechuudha. Hamma mucaan akka ammaa kun arrabatamee namni haadha isaati jechuudha. Utumaan isa arrabse jechuudha, akka dhiiraatti nama yaadutu ta'e. Gaafa sanas gizeen ol galee akkas jedhu, Minilik baga sin fixe gizeen jedhu jechuudha. Ati gizee aarti mee maaliif na arrabsa, maaliif irra kaa'atte Minilikoo akkana? Mee seenaa Jimmaa yoo qorate akka Abbaan Jifaaritti Minilikiin kanaaf haadha manaati Abbaan Jifaar Jimma diqaalaa Minilik jechuu dhiisee Abbaan Jifaar akkanatti ofirraa deebisan yoo jedheeti maaliif nan amansiisa? Carraa nama biraatti waan hin dheeressin naaf gale beektaa? Ati gocha gaarii wayita dalagu namni jechuudha. Wayita Hin gochi galchu gaarii gurbaan dalagu kun nama fakkeenyaaf ani waan dhaggeeffatu sin abbaa jedhe. fi maaliif dhiifama wajjin daqiiqaa 10 nuu kenni ka'e isa galchi. Nama hin dhaggeeffatu akka jara kanaatti nama arrabsa malee. Timiri na Galchi. dhaggeeffadhu. Timiri. Nama tokko wayita gocha gaarii dalage. Abachu nama tokko wayita gocha gaarii dalage. Fakkeenya raayyaa abbaa machaa wallaahi rabbi shaahidi ani ruuhii tiyan kennaa ruuhii tiyya. Maaliif jechuun gocha gaarii dalaga. Nama gocha gaarii dalagu ni jaalata. Amaddiin abbaa Amaddiin Jabal. Fakkeenya sheekota cimaa ciccimaa raayyaa keessa nama gartee osoo amantii qofa hin ta'in nama gocha gaarii dalagu ruuhii kennaaf. Nama gocha gaarii hin dalagne ammoo abbaa fedhe dantaatti qabdu. Walaa Jimma ta'e, walaa Arsii ta'e, walaa Harargee ta'e nama gocha gaarii dalagu hin jaalatu. Si gala. Haadha abdi Ati haadha abdi ijji Minilikiidhaaf kee hin jettee argu ati maan hangalchine koo obsa agasitti dhageettaa barreessaa. Timiri. Timiri. Haqqii irratti deebite. Illikiidhaaf jettee yookaan morka tokko jettee waan tokko hin badin. Haqqii rabbii irratti jechuudha. Haqqii rabbii irratti wanni tokko hin jiru. Kana keessatti ammoo ati waan fedhe dalagi. Abbaa barbaadde arrabsi. Yoo arrabsite hin fixatu. Garuu diina hin faarsin. Diina hin faarsini maaliif dongora kaafattee jirti. Asii achitti hin deebi waa'ee millika irratti hin deebi. La la ah, Jara diqaalaa Minilik jedhu nurraa dhowwi ka Jimma diqaalaa Minilik Dhageeffadhu. keessatti ta'e jara nurraa Habibi dhowwi. Nuti mucattiin diqaalaa mucattiin Minilik bara mucattiin Minilik Jimmaan hin daffarre mucattiin bara iddee biraa daffarre dogongora malee iddeen dhageeffadhu. daffaretti diqaalaan isaa jiraata malee dhugaa yoo dubbanne iddeen daffaruu dadhabe diqaalaa Timiraa akkamitti sanyi gootama? Timiraa bakka itti balleessine siimu warra isa deeggaru warra Abiyyiin jibbe warra Minilikiin jibbu gubuufii jette. Oromoo kutaa 10ttu jibba 11ttu jibba Minilikiin. Siif gala. Oromoo kutaa 11 harkaa fi harma irraa mure. Kan gabroomse Oromoo kutaa 11 Miniliki. Abiyyii fi Minilikii walitti fiddee wajjin yoo baattu Abiyyi illee Minilikii goote ati. Oromootu Minilik Karaa jedha sirrii raanikaa beeku. Abiyyi Minilikiin hin Dhiiqii balaaleffata. nama jechuun atillee hin mirkaneessiteef ka Abiyyi Minilik ta'uu mirkaneessiteef jirta. An akka kootti Wajjin akka Abiyyi kootti akka kootti malee Jimmaan bakka bu'ee miti Abiyyi bakka bu'ee miti maatii koo bakka bu'ee miti. An akka kootti akka namni miidiyaa irraa suuraa du'aa gubaarutti jechuudha. Akka koottan immoo Minilikiin irra kaadheetan nama kana aarsaadha malee Jimmaa miti maatii kooyyuu bakka hin laala bu'u. bakka Waan godhu keetitti keessatti. Minilikiin irra yoo kaatte ka Oromoon bakka argatte akkuma Minilikiin soqusse soqee si ajjeesuu danda'a hin beekamu. Anammoo Kana ka beekuu qabdu. Astagfirullah laazim. Oromoon bakka argesse ajjeesuu Wal danda'a ajjeesuu yoo Minilikiin ta'e bakka malee arge immoo ajjeesa. namni faallaa Abiyyi deemu namni faallaa Minilik deemu nafteenyaayyuu ilma Minilik ajjeeftanii hin beektanu. Akkasi wal ajjeeftan immoo duriyyuu nan Amma beeka. Timiri mormii dhiisanii beektaa amma waliin Labsiin an labsu Jalaan ati nyaanne amma dhageessa. waliin morminaa Abiyyi beektaa dhiisee waliin sun yaadaa wal amansiisa dhagaye Timiri. namni jedhu kun Timiri. baddaa keessa jira Walumaa jaarsa galatti jalaan bira nyaanne. Minilik irraa zarii Ila, qabaachuu isatti assalamu alaikum Timiri. jaalawwan Laala kiyya abdii. aareetiin miira keessa gal ila mee yeroo takka na dubbachiisa dhiifama. Ila aareetiin miira keessa nan gale maaliifi jennaan Ammaasiin abbaa abdeeti nama amma ani talaala osoo namni ila an amma akka nama tokkootitti namni ani kallattiidhaan arrabsaa turellee Timireedha. Maaliifi jennaan Jimmallee bakka hin buutu, Abbaa Jifaarillee bakka hin buutu, Raayyaallee bakka hin buutu mucattiin tuni. Ummata kanniin keessaa ummata suuraa Minilik laxxafatee deemu tokko natti asima andiso hin jiru. Kanaafin arrabse mucattii. Kanaaf Sii afaan gala miti. baddaa arrabni immoo itti nama jabeessa dhiirri immoo nama arrabsu boriifoo. Anillee arrabni kee waa tokko natti Maal natti sin jabeessu bar amma Timiraa laal. Ha? Jaal roobsan. Ofumaa sitti Laa kan wanni qabde malee naqaan annamuma. aboosit Jaal roobsan. dhaga'i Tamiraa. Ansi miti haadha tiyya isiin suuraa Minilik laxxafattee waliin isii ajjeese itti gammada malee gadda takka hin qabu takka jedhi. Ati mootuu nama isa jibbu dhugaan sitti himan haati tiyya Minilik suuraa isaa maxxanfatte taanaan wallaahi nin ajjeesa. Amma isin Ilaalcha kiyya takka jedhi. Jaal roobsan. Jaal roobsan. Lammata mee qoy barbare waa si gaafadha namni sun namni sun namni san jibbu haa aaruuf ka'ettu Oromoo guutuu aaraa miree maa eentu gammade yoo warrummaan Amaarri gammade malee Jimma keessaa eentu gammada. Raayyaa abbaa maccaa bar dhiira bosonallee ture qabsaawaadha waa hedduullee hin beektan. Raayyatu maxxanfate moo Abbaa Jifaartu maxxanfate? Yaayyaa Bashiir moo eentu maxxanfate? Isiin maal keessaa adda Jimmaan adda bilisoomsoo itti moo Oromoo akka Oromootitti nu qabee? Bakka bu'eetan Abbaa Jifaar raayyaan miidhaginati bakka kana sila immoo safara si akkanaa keessa jara fiddaata silan jechuudha. Jara bakka hin bu'an maatii kootu bakka hin buusu. Isiin Abbaa Jifaaris ati Abbaa Jifaaris bakka hin buutu Abiib. Abbaa Yes. Jifaaris bakka hin buutu ati mataa kee mataa kee yookaan zarii Minilik ta'uu dandeenya. Mataa kee bakka hin buuta malee Jimmaan bakka hin buutu. Kebeeki sirriidha. Na arrabsuudhaaf immoo mirga hin qabdu ati. Na arrabsuudhaaf Minilikiin irra kaatteetti adda boris na arrabsuudhaaf mirga hin qabdu. Waan hin Timiri. barbaade irra kaatte. Wallaahi billaahi Rabbiin naa maraachu, wallaahi sin gorraa osoo si arge, wallaahi sin gorraa osoo si arge. Maal namni Firee waqtii achi gurbaa biroo keenya baay'ee gorraatanii jirtanii bar gurbaa keenya kan isinii wajjin Minilikiin itoo hin faarsin Oromoodhaa loluu dhufe, biyya isaa, haadha isaa, abbaa isaa dhiise jechuudha. Jaal tokkichoo Kami gadaa gurbaan gorraatanii keessan? nyaatanii turtan. Beekami gurbaa. Beeyna bar warra baddaa jirtan, tokkichoo gadaa nyaattanii.